Akkam jirtan barattoota. Har'a immoo ArcGIS irratti marsaa sadaffaaf wajjin ilaalla. Yeroo dabretti waa'ee maappiin maal akka fakkaatu, fuulli isaa maal akka fakkaatu wajjin ilaallee turre. Yeroo sanatti wantoota qaamota wiindoo kanarratti argaman wajjin ilaalleera. Fakkeenyaaf taayitil baar, menuu baar, tuul baar jennee table of content, arc, toolboxii fi view area wajjin ilaallee turre. Taansuudhaan ammoo daataa akkamitti add akka gochuu dandeenyu, eessaa add goonaa, mallattooleen achirra jiran maal fa'a akka ta'an wajjin ilaallee turre. Har'a immoo kan nuti ilaallu exporting daataa isa jedhama. Export jechuun bakka tokkorraa maappii nuu kennameerraa kan adda ta'e kan barbaannu keessaa murree baasuu yookaan keessaa fuudhuu ta'a jechuudha. Mee wajjumaan haa ilaallu. Aadaa daataa tokko akkamitti add akka godhu wajjin ilaalleera. Yeroo dabretti akkuma wajjin ilaalletti maal akka tahe akkamitti akka add godhamu wajjin ilaallee turre. Haaluma saniin haa add gochuu eegallu. Egaa mallattoon add ittiin godhamtu si tana. Daataan keenya deeskitooppii irra jira waan ta'eef achumarraa ilaalla. Add jennaa kana booda eessa dhaqnaa? Deeskitooppii dhaqnaa. Deeskitooppii keessatti ji'oogiraafii 3 kan jedhu keessa jira. Sarraa add goonaa. Sana booda shape file kan jedhu dhaqnaa. Shape faayilii bira dhaqnee shape faayilii kanarraa itiyoo daataa sana booda itiyoo riijinii add goonee ilaalla. Yeroo kana akkuma argitan itiyoo riijin yookaan naannoleen kan duraallee haa ta'anillee malee kaartaan kun haaraa miti kan duraati waan ta'eef naannolee yeroo duraanii addaan qoqqoodamee argineera. Egaa naannolee jiran kana keessaa isii xiqqittii qofa adda kunnee baasuu yoo barbaanne ta'e export goona jechuudha. Exporting jechuun isaannan kana keessa takka kophatti baasuudha jechuudha. Mee yeroo jalqabaatiif isa kana gochuudhaaf maal gochuu qabna? Jalqaba filachuu qabna. Isa ka filannuun xiyyaa tanaan. Xiyyaa tana argitu miti? Isii tanaan adda ta'uu isaati. Tun element jetti. Tun ammoo select feature. Featureii keessaa filla. Select feature ta jettu tana fuunee naannolee keessaa ka barbaannu murra. Fakkeenyaaf Affaarin haa fudhannu. Affaar amma kan biraatii adda taate. Yoo akkanatti isiin adda taatu kan select godhamte yookaan filatamuu isii argisiisa. Kanarratti kilik godhu filatamte. Isii kanarratti kilik yoo godhu filatame. Kan filatame daangaan isaa adda ta'a jechuudha. Mee ammaaf nuti Affaar haa fudhannu. Affaar irratti kilik goonee kana booda isii keessaa murree baasuudha kaayyoon keenya. Kanaaf akkamitti taasifnaa? Export jenna. As dhufnaa leeyarii jalatti itiyoo riijins ka jettutti raayit kilik goona. Sana booda export daataa ka jedhu dhufa. Export daataa filannoowwan dhufan keessa export daataa bira geenna. Daataa bira geenna. Egaa daataa bira dhaqneeti booda export daataa ka jedhu dhufa. Irratti kilik goonaa jechuudha. Yeroo kanatti sanduuqni dhufu jira. Inni kun eessa kaawuu akka qabnu nutti garsiisa jechuudha. Kanaafuu iddoo filannaa fi eessa kennaa ji'oogiraafii 3 irra kenna. Deeskitooppii bira dhaqneeti. Sana booda ji'oogiraafii 3 bira dhaqnaa. Ji'oogiraafii 3 nuu dhufa. Yeroo kanatti maqaa kenninaaf jechuudha. Asii neem jedhaa maqaa barreessinaaf. Isii kana maal jenna? Affaar. Affaar jennaan jechuudha. Naannoo Affaar jechuudha. Kana booda save jennaan. Okay jenna. Yeroo kanatti maal nuun jedha? Do you want to add exported data to the map layer jedha. Map layeriin kana layerii kana biratti Affaar ka jedhu asitti sii haa galchuu jedha. Eeyyee jenneen yoo yes jedheen dhufeet Affaar asitti galaa jechuudha. Amma sii kan yookiin Affaariin kophaa isiitti adda baasee jira jechuudha. Akkanatti Affaariin naannolee jiran hunda keessa isii barbaannu tan akkanatti kophatti baasuun kun export data exporting jedhama jechuudha. Egaa kana beekuu qabna. Yoo isii tana kilik godhe hin dhufti yoo kilik godhe irraa badde. Fakkeenyaaf Itoophiyaatti adeemu.
Wanni kun amma wanti biraas hin beekuu qabdan isiin tun Affaar ta'uu yoo kan hin beekne yoom akkamitti ilaalla? Odeeffannoota ittiin argachuu danda'a identifier jettu jirti. Isii fuuneet kilikii yoo irratti goone Affaar ta'uu nutti himti jechuudha. Kan itti aanu isii tana yoo taate hoo isiin tun Beenishaangul Gumuz ta'uu nutti hima. Tuni hoo Oromiyaa ta'uu nutti hima. Akkanatti yoo wallaalle gaafannaa jechuudha. Affaariin filleerraa kan itti aanu ammoo naannoo biraa. Isii filamte tana irraa filannoon kun akka badu yoo barbaanne isii ittiin filanne san bira dhaqnee iddoo duwwaa irratti kilikii yoo goone kan filame yookaan kan adda ta'e sun ni isaa jechuudha. Amma isii tana fillee addatti baafnee jirra. Akkuma argitan isii tana amma kan biraa hoo kamiin akkasitti haa fillu. Isa kana keessa kan ittiin filannu bira dhaqnaa mallattoo fiicharii selekti kan ittiin godhamu fakkeenyaaf uummattoota kibbaa kan duraa kana biratti geennaa eega isarra geennee booda deebinee itti oriijin kan jedhu irratti raayit kilik goona. Daataa bira dhaqnaa ekspoortii daataa jenna. Kana booda asirratti kilik goona. Al takka yoo ji'oogiraafii sirrii filannee nuti jenne haga nuti iddoo biraa filannutti achuma nuu dhaqa waan ta'eef isii kana hin dhaqna. Garuu maqaa isii kana hin beekne maal haa jennu? Maqaa yoo wallaalla ta'e of duuba deebinee as dhufnee ilaallaa jechuudha. Uummattoota kibbaa akka inni ta'e asirratti kilik yoo goone SNN PR jedha. Kanaafuu maqaa isaa san kenninaaf. Kilik goonaa. Kana booda as bira dhufnaa. Ekspoortii jennaani asitti ookee jennaa maqaan kennineef. Sana booda yoo jenne ekspoort output jedha. Argitanitti maqaa utuu hin kenniniif yoo bira dhufne ekspoort daataa output jetti. Amma kanaafuu maqaa hin kennamneef jechuudha. Isii kana maqaa waan hin kennineef kan biraa kan maqaan kennamuuf haa fuunu. Fakkeenyaaf as bira dhufna. Kunoo Beenishaangul. Kanaafuu isii bira dhaqnee ammallee selekti goonaa. Isii tana deebinee ittiin filannu fuuna. Isii irratti kilik goone kan asitti filame asitti ol deebi'aa. Kana booda as dhufneet raayit kilik goonaa. Ekspoortii daataa jennaani yeroo kana hin dhufaa. Asii kilik goonaa. Iddoo filannaa fi maqaa barreessinaa Beenishaangul jennaa. Kana booda seef ookee yoo jenne Beenishaangul yes jennaani Beenishaangul asitti dhufe. Laalaa asitti Amaara uummata SNNP hin jira Affaar sadiin kan filanneera jechuudha. Isii tana antiik yoo goone sadiinuu kan wal hin argine jechuudha. Ifa miti akkaataan ekspoortiitti godhan. Mee amma Oromiyaa ekspoortii godhaatii isin ilaalaa. Hayyee kanaafi ekspoortiin akkaataan itti godhamu kanarraa akka hubattan abdiin qaba. Mee jara kana balleessinee amma immoo waan biraa ilaallu. Isa kana iddoo qullaatti kilik goona. Akkuma argitan asirratti kalariin tokko qofa jira. Naannoleen hunduu halluu wal fakkaataa qabu. Garuu halluu garaagaraa gochuu yoo barbaanne maal goona? Maal goonaa? Itiyoo kan jedhu kanarra dhaqnaa. Raayit kilik goonaa. Sana booda properties kan jedhu kana bira dhufnaa. Sanduuqni utaalee dhufu kanarraa bakka kana dhufnee seembooloojii bakkee jettu jiraas bira isirratti kilik goona. Kana booda fiichara bakkee jedhutti siingil seembool jedha. Takka qofa kenni jedha. Kanaaf Itoophiyaa san kenne. Amma immoo kaataagoriis kan jedhu biratti dhufna. Hundaa akka kennu. Sana booda add all values kan jedhu asitti kilik goona. Add all values. Sana booda tokkoon tokkoo isaatii maqaa kenna. Yoo argitanii jiraattan maqaa isaanii naannolee 11tu jira jedhee asitti waliigala 11tu jira jedhee nu hima. Kana booda appilaa jennee ookee jenne halluu garaagaraa kenneef jechuudha. Argitanitti hundaafuu halluu waliin fakkaanne kenna. Kan goone raayit kilik goonaa. Properties jennaa. Asii siimbooloojii bira dhaqnaa. Asii halluu biraa irratti galchinaa. Sana booda appilaa jennaa. Ookee jenna. Halluu galataa ammallee
halluu walitti dhidhiyaatu waa wal kenneeruuf waliin fakkaatu garuu walitti dhidhiyaata kan adda addaa yoo barbaanne properties jenna. Asumatti deebinaa halluu walitti hin dhidhiyaanne akka kennuuf yoo barbaanne halluu garaagaraa qabu keessaa filanna. Fakkeenyaaf isii tana yoo taate halluu akkanaa apply okay garaagara martuu garuu kan walitti dhidhiyaatu jira. Kana halluu kamtu filatamaadha kan jedhu isintu filataa garuu akka saayinsiititti halluu baay'ee ifu sirriitti hin filatamu. Haala kanaan halluu jijjiiruu dandeenya jechuudha. Fahamitii? Seembooloojii yoo hedduu ta'e al takkatti jijjiiruudhaaf karaa kanaan fudhanna. Isii Addis Ababaa jettu tana qofa isii tana argitanii jidduu tana jirti. Isii qofa jijjiiruu yoo barbaanne asirratti kiliik gooneeti halluu isii kophaa isii keessaa isii takkittii san jijjiiruu ni dandeenya yoo feene. Isii tanatti deebitu yoo jedhe isii san kun akkasitti jijjiira jechuudha. Isii waan xiqqoo taateef sirriitti mul'attuu jira. Meeshaan pii tana isii tana haa jijjiirru. Isii san jijjiiruudhaaf asuma irratti dhufee isii tana keessa kiliik godhaa. Sana booda isii tana fakkii tana irratti argitaniiti isii tana barreeffama irratti ta'e isii irratti kiliik godhaa. Kana booda bifa barbaadu isiin akkana haa taatu yoo jedhee fakkeenya yaada isii san akkasitti keessaa filuun ni danda'a jechuudha. Haaluma wal fakkaatuun mee fakkeenyaaf isii Affaar jettu tanaa fudhadhu. Kalarii biraa gochuu yoo barbaade isii kana irratti kiliik godhee as keessaa kalarii barbaadutti jijjiiruu danda'a. Export SNNP jettu sanii isii tana irratti kiliik godhee ammoo halluu kana kennaaf. Halluu jijjiiruu Benishaangul jettu tana irratti kiliik godhee isii kana halluu kana kennaaf. Halluu kana jijjiiruu danda'a jechuudha. Haala kanaan halluu jijjiiruu akka dandeenyullee ilaaluun barbaachisaadha. Karaa gama biraatiin isaanan kanneen irraa balleessee fakkeenyaaf isii kana eega galchee booda tokkoon isaanii kana maqaa irratti akka barreeffamu yoo gochuu barbaade right click godhee label features jedhaan. Label jechuun maqaa kenneefi argitan maqaan Tigraay Affaar maalii jedhu kun dhufee jira. Garuu hin xixiqqaate guddisuu yoo barbaade barreeffama kana right click godhaa. Kana booda properties kan jedhu kanarratti kiliik godhaa. Sana booda duratti seembooloojii dhufee amma leebilii dhufa. Kana booda maqaa isii asitti yoo argitan kun 8 jetti. Inni xiqqaate guddisuudhaa miti ree kan barbaade 8 turee 16 taasisa. Sana booda apply jedhee okay waan jedhu barreeffamni kun akkuma arginu kana gurguddatee ilaallaa jechuudha. Isii kana halluun ittiin barreeffame kun kan biraa akka ta'u yoo waan barbaadu ta'e right click godhaa. Properties kana booda asuma biratti bakka 16 jedhetti halluun kunoo bakkee kanatti jira. Isii kanarratti godhee halluu biraa filaa. Kana booda okay yoo jedheen halluun ittiin barreeffame sun jijjiirame. Ammas right click godhaa. Properties kana booda maqaa naannoleeti. Amma maqaa kanarraa maqaa jijjiiruun label field yoo jedhe 0102 akka jedhu yoo barbaade P koodii kanarratti kiliik godha. Sana booda okay yoo jedheen naannolee kana ta'uu hubachuudhaaf table of attribute table kan jedhu san laaluu qabna. Attribute table yookaan amala isaa kana laaluudhaaf right click goonaa asirratti. Kana booda properties table of attribute san laala. Attribute table kan argitanii 0 pooligoonii jalqabaa Addis Ababaa naannoo 14 ET 14 Addis Ababaa ET 14 kanaaf maqaa isaa laala. Region P code isiin tana lakkoofsa qofa isiin tun ET 14 kanaafuu isii tana P tanaa fi P tana akkatti tun P kooditti maxxantu ET qabdi jechuudha. Isii kana haala kanaan jijjiirree isii taasisuu hin dandeenya. Fakkeenyaaf right click properties jenneeti P code P takkittii itti maxxantee jirtu tana taasifna.
halluu isiin tun hin barbaachisu halluu biraa ta'uu qaba yoo jenne halluu biraa taasifna. Saayizii isaa hin guddifna yoo jenne 28tti ol guddifna fakkeenya. Okay yoo jenneen laal itii haga inni gurguddatee jedhe halluun isaa mul'atu yoo ta'e properties jennaa. Halluu biraa ka fudhatu jennaa. Halluu gurraacha wayyaa diimaa wayyaa san akkaataa itti barbaadame. Garuu wanni beekuu qabnu yeroo baay'ee halluun ifaan baay'ee filatamaa ta'uu dhabuu isaati. Mee amma haaluma kana taasifneen kan Affaar irratti haa dhufnu. Affaar leebil gochuuf maal goona? Jalqaba right click goona sana booda leebil jennaan yookaan Affaar jettu dhufte. Affaariin xiqqaattee akkamitti barreeffama haa guddifnu? Isii kana guddisuudhaaf right click goona sana booda properties jennaa achi booda lakkoofsa guddisuudha jenneerra isii kana bira dhufna 16 irratti click gochuu dandeenya. Click goonee sanii olitti click gochuu dandeenya. Sana booda apply jennee okay jenna. Affaar sirriitti mul'ateera jechuudha. Halluu isii jijjiiruu yoo barbaanne right click goona yookaan asumaan click goona halluu isii kan biraatti jijjiirra. Isii kana haala kanaan Affaar jechuurra 05 akka jedhu yoo ta'e attribute table ilaalla jalqaba. Right click goona open attribute table jenna. Table kana yoo laalle pooligoonii ta'uu Affaar ta'uu duwwaa 2 ta'uu itii duwwaa 2 ta'uu argina. Asitti amma itii duwwaa 2 akka jedhu yoo barbaanne region P code kan jettu kana laallaa jechuudha. Kana booda isiin kana hin balleessinaa. Kana booda right click goonee properties jenneeti leebilii biraan dhufnaa. Kana booda region level field ka jedhu kana asitti click goonee P code tanatti jijjiirra. Kana booda okay apply okay jenna. ET02 tun halluu diimaan barraa'uu yoo barbaadne maal goona? Halluu isii jijjiirra. Akkam goone right click properties kana booda kalarii bira dhufna. Kana booda itii okay haala kanaan hin guddatee xiqqeessuu qabna yoo jenne right click properties barreeffamni hin gurguddate yoo ta'e isii kana 28 ture gabaabsinee ol harkifnee yookaan maawuzii keenya sosochoofnee 16 irra taasifna. Kana booda apply okay yoo jenne hiikkata jechuudha. Haala kanaan jijjiiruu dandeenya. Mee isii kana hoo akka barreeffamni irratti dhufu gochuuf maal gochuudha? Right click gooneeti leebil jechuu gurguddisuuf hoo right click gooneeti properties seennaa. Kana booda propertii keessa as dhufnee akka guddatu taasifna. Halluu jijjiiruuf hoo asuma irratti click goonee halluu jijjiiruu dandeenya. Kanaaf kana fakkaatuun ilaalla jechuudha. Egaa walumaa galatti har'a wantoonni nuti ilaalle tokko daataa tokko export godhuun akkamitti danda'ama? Maappii nuu kenname keessaa tokko addatti kunnee baasuu akkamitti dandeenya kan jedhu tokkoon tokkoo isaa adda baasuu. Lammaffaa halluu akkamitti jijjiiruu dandeenya? Sadaffaa barreeffama guddisuu barreeffama halluu isaa jijjiiruu akkamitti akka dandeenyu wajjin ilaallee jirra jechuudha. Mee isin ammoo naannolee biraa ana asirratti hin murre fayyadamuudhaan tokkoon tokkoon isaanii akkanatti addaan babaasaatii maqaatti kennaa barreeffama isaa guddisaa xiqqeessaa halluu jijjiiraa attribute table isaa laalaa attribute table sun maal qaba sana booda moggaasa maqaa kanaan haala kanaan kennaa isiniin jedha. Waan na dhageeffataniif guddaa galatooma.